Ashama akkam jirtu kabajamtootaaf daawwattoota TV Mo'aa kanneen bakka garaagaraa ta'uudhaan nu daawwachaa jirtan nagaan keenya kan kabajaaf jaalalaa bakka isin jirtan maratti isin qaqqabu. Qophiin maatii Mo'aa sanbata duraa galgala yeroo mara sa'aatii 2 eegaluudhaan kan isin bira qaqqabudha. Qophii keenya kana keessatti egaa torbaniin maatiiwwan yookiin ammoo hiriyoota gaa'ilaa muuxannoo gaa'ilaa gaarii qabanii fi kan isin irraa barattu jenneeti yaannu ammoo yeroo itti isaan waliin seenaa gaa'ila isaanii kan maatii isaanii qooddachuudhaan isin biraan geenyuudha. Egaa qophicharraa kanaan dura waa guddaa akka barachaa jirtan dubdeebiin keessan nuuf ragaadha. Isa kanaaf guddaa galatoomaa isiniin jecha egaa qophii keenya guyyaa har'aatiin ammoo maatii seenaa gaa'ilaa hiriyoota gaa'ilaa waliin jiraatan irraa seenaa isaanii qooddannee isin biraan gahuudhaaf egaa as istiidiyoo keenyatti affeerrannee waliin turtii taasisuufidha kan nuti jirru. Isinis egaa haga xumuraa qophichaatti yoo daawwattan irraa kan barattan ta'a. Qopheessee isin biraan gahuudhaan ammeeroon lammii isin waliin jira. Gama ogummaa kaameraatiin Abdii Shippiruu fi Seenaan Lammii na waliin jiru. Haga xumura qophii keenyaatti nu faana turan afeerraa keenya. Baga nagaan dhuftan. Afeerraa keenya kabajanii as istiidiyoo keenyatti waan argamtaniif guddaa galatoomaa isiniin jechuun barbaada duraan dursa. Galatoomaa. Egaa turtii waliin taasisnu keessatti daawwattoonni keenyallee waan irraa baratu jennee yaannu hedduu waliin kaasnee dudubbachaa egaa turtii waliin ni qabaannaa yeroo gaarii qabaanna jedheetiin amana. Gara gaafilee keenyaatti osoo hin darbiniin dura egaa daawwattoota keenya waliin wal baraatee dubbisaa nagaa gaafadhaa haala dhaloota keessanii bakka dhaloota keessanii haala guddina keessanii dabalatee dabareedhaan daawwattoota keenyaan wal bara. Eenyu eegalu? Abbaa manaa. Shaatee galisi banginna. Keessi wal affeerii isaanii addee sa'aatiin dhumatu hin jalqaba. Dungulee gololchaa naan jedhanii bakki dhaloota kiyyaa godina Gujiiti. Gallaba jedhama. Umriin kiyyoo barnoota waggaa 5 yoo ta'u gara Bulee Horaatti galee maatiin godaanii Bulee Horaa galee barnoota lachuma jalqabee kana fakkaata godina Gujiiti. Ayyee atoo gara keettan dhufa. Maqaan kiyyaa Amantii Raggaasaati. Bakki dhaloota kiyyaa godina Qellem Wallaggaa aanaa Filloo ganda xiqqoo Kollii jedhamtu keessatti naladde. Akkuma barumsa fugeen immoo magaalaa Muggiitti baradhee guddadhee achumatti fite kana fakkaata bakka haalli guddina kiyyaaf bakki isaa jechuudha. Ayyee haa ta'u ammoo maalirratti argamu laata Dungulee fi Amantiin hojiidhaan jireenyaa maalirratti argamtu? Ammatti jalqaba. Carraa waliif kennuun kuni. Jireenyaan hojjetaa mootummaati. Mana hojii mootummaa keessaa hojjenna. Akkasi. Gaala qabanneerra jechuudha. Ayyeen haa ta'u egaa wal bartaniitu daawwattoota keenyaanii gara dhimma ijoo keenyaatti adeeminuti. Dungulee fi Amantiin akkamittiin wal barani laata godina Gujii fi godina Wallaggaarraa maaltu walitti isin fide carraa akkamitiin walitti dhuftanii eessarraa eegale hariiroon keessan isa jedhu gaaffii keenya jalqabaa taasifannee haa eegallu. Bakki nuti itti wal agarre Yuunivarsiitii Ambooti. Hacaaluu Hundeessaa kaampaasii teeknoo gibbii jechuun barnoota achi yuunivarsiitii nu lamaanuu achi nu dhaqqabe. Inni siinarii kiyyaadha waggaa tokko na dura ture. Achi fireshmaanii isaanii weelkaam nu jedhanii isaanii nu simate. Achiin feeloshiippii jechuun addeen nuti itti wal agarre ni geggeessaa feeloshiippii ture. Focus feeloshiippii Amboo Awwaaroo jechuudha. Achi addeen nuti itti wal agarre. Tole haalli ture maal fakkaata hariiroon kun egaa Amboo yuunivarsiitiitti wal bartaniitu akkamiin immoo gara hariiroo jaalalaatti jijjiirame wal barteen achi ta'e akkamittiin eegalee haala kamiin gaaffiin jaalalaa dhiyaate haala kamiin deebii argatee isa jedhuusi xiqqoof duuba deebi'aatiin nu yaadachiisa. Amantiin na yaadachiisa. Amma kana booda anatu carraa siif kenna wayyaa. Wayyaa carraa nuu kennuu kee wayyaa. Yeroo baay'een jechuun waa yaadachuu irratti ga'uusi waan hin taaneef kan aareessatti dabarsa. Waan irratti dhugaa isheen itti guutaa adeemtu akkasuma. Akkasuma.
jechuudha. Wal barteen keenya gibbiitti jiran waggaa tokko dur seene achi seene injiinaringii waan hin baradheef waggaa 5 seene computer science waggaa 4 እና gaaffina kamittiin dhiyaate kan jedhuufi wanti baay'ee isaa lafa jala dhume. Lafa jala jechuun itoo ana bukkeedhaas gaaffiin inni ofii see biraas waan tokkoon keeni hojiin tajaajila turre achi Focus keessatti barattoota bartootaa keessatti jechuudha. Itoo hojiin tajaajilu iseenis gara liidarummaatti dhufte enna lama taanee tajaajilaa turre wanti baay'een walitti dhufuun walii wajjin tajaajiluun walii wajjin wal arguun hin baay'ata sanuma keessa anillee yaada keessa bulfadhe isinillee yaada keessa bulfatteetti wanti baay'een itoo haasaadhaan haasofnee sana kana hin jedhini lafa jala kan dhumu akka kanattidha. Egaa dhumarratti seeruma isaa eeguufi sana waggaa fideesse. Dubbiin erga dhumate. Dubbiin erga dhumate erga karaa salphifadhe gaaffii anuma dhiyeesse. Okay, gaaffiin suni deebii gaarii argate waan irraa mul'atu kana ta'e jechuudha. Hedduu namatti tola. Gara keettan dhufa Dungulaati waan ture mee waan hafe jettu nu yaadachiisiti. Akkamiin deebii akka itti laatte si gaafa gaaffiin si dhiyaate akkamiin akka simatte nu kaasi. Okay. Haala yaa saatii jalqaba jaalalaa waan ta'eef numa yaadadha kadansaa sanannaa waliin tajaajilaa liidarummaallee gara liidarummaatti eegii an dhufeen duuba akkuma dansaa walitti dhiyeenyi kennallee akka dansaa jabaate achiin duuba ji'a 9ffaa keessa bara 2010 jechuun an waggaa 2ffaa baradha inni waggaa 3ffaa akkuma dansaa jechuun best friendii gara ta'iisaatu warra koree jiran keessa anaaf isatti irra caalaa walitti dhiyaataa deemnaa yoo yaadi tokko ka'ullee ariifadhee yaada isaa deeggaraa yoo jechuun maaliif ture yaadichumatu yaada gaariidhaaf immoo amantii yaadaa qabdati yeroo san akka jechuun walitti dhiyaannaa akka malee maybe kanumaaf waaqni yaade ta'a garuu warra jiran keessa isumatti akka dansaa dhiyaadha. Yoo dhiyaadhu kana lama koreedha mariin hin jira mariin ta'e yoo ka'ellee yaada isaatti dansaa ta'e natti mul'ata yoo irri dubbatu yoo yaadi ka'u yaaduma isaatti dansaa ta'e natti mul'ata hin jajjaru namni wocee bakka kana dheedhee haasa'e inni yaada tokko dhiyeessaa yaadni dhiyeessu sun immoo yaaduma bakka dansaa anaaf ta'u hin beeku garuu yaaduma dansaa ta'u dhiyeessaa kanumaan walitti dhiyaatii si guddate akkuma dansaa walitti dhiyaanne ennaani teekstii naa erge. Maal kan jedhu yaadatta laata? Yaadadha akka dansaa yaadadha. Kamidha namattu waliin jechuun relationship nama jiru nama nu beennu nama nu lamaanuu beennu maqaa dhayisaa waan hin qabaanneef isaan lamaan waliin jiranii kaappiliidha isaanii akka isaanii teenuu hidhee ka'ee teekstii naa maqaa isaanii dha'ee akka ebeluuti fa akka ebeluu teenuu hidhee ka'ee teekstii kanuma gaaffiisaa malee sin jaalladha hin jennu waan takka ittiin hin jenne teekstii isaa kana ture naagaleera ifaadha. Achiin duuba wal arginaa kootte dheeni yaameni walitti eegee dhufneen duuba yaa liidarummaarra jirra ijoolleen duuba kennan jirti amma nuti akkana anillee miira sii qaba garuu ijoolleen nuti bulchuun waan nu duuba namni nu duuba waan jiruufi ammarratti gaaffiin keeti kun yaa fudhatii isaan danda'u meebi gibbii kana eebbifamnee gaafa baane amma akkamiidha. Nu lamaanuu hin beenna garuu waliin hin deemnu waliin bilbillu garuu yaa relationship keessa jirra akkasitti na hubadhu jedhee ka'etti mee garuu yaa galgaluma sanii jalqabne bilbila seeraa haasa'ii isa jalqabne galgaluma sanii ka'eeguma haasofne guyyoo mari'anneen kaane yaa hin beekamu ture dhossaanii ture
akka malee gibbii keessa gara jiisii ta'ee isaa nuti teenee jennaani ijoollee achiin duuba baran malee saniin dura hin beekamu. Citiimaan qabatanii. Citumaan qabannee yaa liidarii waan turree fi akkamii akkana gootanii. Dura gaafa taatus immoo nun faataa. Amantii gara keettan dhufaati akka abaluu faataanu maaliif dungulee hin sodaatteeti moo miira ture moo gaaffii sanarraa shakkii qabdaaf sodaa qabdaaf akkasitti gaafatte laata. Baratamaa miti jedhanii yeroo baay'ee. Baratamaa miti. Jechuun amma waan na bukkee jiru guutumaa guutuutti nan beeka. Tarii natti dhiyaachuun sun addatti namoota keessaa natti dhiyaachuun suni akka yaade kana ta'uu dhiisuu danda'a waan jedhu shakkii nan qaba. Natti walitti dhiyaannaa walii wajjin dubbannaa garuu immoo addatti waan yaade kana hin yaadne yoo ta'e isee dhabuu ta'a yookaan wal mufachiisuu taa'e yoo ta'es yoo seen dubbii gootes qoosaadhaan jedha waan jedhu gara xabaatti geeddaruuf jedhee qalallee gochuu goote akka yaadatti salphisee ergu gooti. Yaa hin hafnes isheen irrifatteetti. Already garuu gara waan gaariitti deeme. Wanticha waan na bukkee jiru isee bukkee yoo jiraachuu baate waan jedhurraa keetan salphisee ergu barbaade. Gaariidha haa ta'u. Dunguleen akka haadha warraa kee yookiin ammoo hiriyaa kee taatu maal irraa jaallatteetu kanarra dhufte amala ishee irraa ta'u dungulee irraa maal jaallatte atis ammoo amantii irraa maal jaallatteeti murteessite walii keessan irraa maal jaallattan? Dhugaa dubbachuudhaaf gaaffiin kun namoota baay'eedhaaf hin kaadhee yaada jechuun namoota relationship keessa yookaan namoota gaa'ela qaban gidduu yoo maal jaallatte maal ishee jaallatte akkamittiin jaallatte waan jedhu hin ka'a. Namoonni waan jirus waan hin jirres hin dubbata. Waan isa bira jirus hin dubbata. So miidiyaadhaa duwwaadhaaf otoo hin taane namoonni ishee beekan hin beeku. Maybe boor walitti dhufte ta'e olii dawwaltu ta'e ishee beekuu dandeessa. Personality namummaa guddaa qabdi. Gaafa siin jedhu. Gaafuma jalqaba ishee argarraa kaasee jireenya ishee ilaalaa gaafa deemu jechuun nama dhattee bira geessee yeroo baay'ee negatiivii biratti agartee enerjii negatiivii biratti agartee nama sana akka fageenya irratti laate ta'uu dhiisee keessi kee hirrifatee hin deebi'a. Ishee bukkee yoo dhufte garuu enerjii poozitiivii hamma malee biratti agarta. Negatiivii waan jedhu jechuun barbaaddeeyyuu na agarta dhee yaadu. Waan isheen haadha manaa kiyya taateef miti namoonni beekan hin beeku. So wanneen ishee biratti jaalladhe bakkeessee akkuma agartu bareedduudha. Nama eenyuun hawwatuu dandeessuudha. Garuu sana bira kan darbe garuu namummaan ishee keessa baay'ee na booji'eera. Taa'ee gaafa yaadu gara fuulduraatti ishee fuudhee ollaan gidduu jiraadhu fa'aa gaafa yaadu fakkiin kaasan ture. Enerjii isheen poozitiivii isheen qabdu kana namummaa isheen keessaa qabdu sana nan kaasan ture. Kanaaf wanni ani ishee biratti jaalladhe namummaa ishee keessaatii fi enerjii poozitiivii isheen qabdu sanan jaalladhe biratti. Haa ta'u. Amantii gaafa jalqabaa namni kun abbaa manaa kiyya ta'uu danda'a. Jetteetidha riileeshnshiippitti yoo seentu jalqabayyuu oofees liidariidha inni. Eenyuun laateetuuti yoo amma ani dubartii yookaan durra waan ta'eef nama liid na godhuudha. Namni na barbaachisu jireenya keessatti achuma naannoo keenya naannootti turre sanitti liidarshiippii irra turre sanirratti wanna irra dhagwaani nama walii galaa hin taphadhamaan jedha. Inni dammoo nama tasgabbaa wayiiti. Wanni inni dubbatu sunillee waanuma bakka waanuma maal jedhama qabatama qabu wayii waanuma bilchaataa ta'e wayiitidha kan inni haasa'u nama bakka si hubatu. Waan dubbadhe san caala mana keessa illeetti beebii amma mana keessa adoon galiin hin dura bakkuma riileeshnshiippiitti hi hubata akka malee miiraan keessa jiru dirqaman dubbatiisan qabu maan ta'e yookaan ariifatee ka'ee nama hubatuudha. Nama liid godhiisa danda'u kana kanaani namni kun abbaa manaa ta'e murteeffadhe. Hedduu namatti tolu. Otoo gaa'elan dhaabbatiin yeroo akkamiriyyummaadhaan turtan jechuudha. Lakkoofsa danda'aleef. Waasitu yaadatis jedhamteetta waan ta'eef. Yaadadha. Waggaa 4. Hiriyyummaadhaan. Hiriyyummaa waggaa 4. Waggaa 4 booda gara gaa'elaatti. Akkamiin murtee gaa'elatti galuu fudhattanii yeroo sana? Gaa'elatti galuudhaaf murteessuudhaaf already akkuma jalqabneen
akka wal fuunu beekneerra. Waggaa relationship jalqabne waggaa mana booddee wal fuunneerra kan inni lafa kaanne karoora kaanne akka gibbii dhaabanutti relationship keenya bara waliin kaafnu hin beeksifnu jennee namoota nuyi ofishaalii goonee itti himne malee namni hin barre beekaa teessifne akkas relationship keessa irranne waan tokko tokkoof beekaa ofishaal gooneera namoota muraasaa fi sanarraa kanaaf namni hin beeku. Achii baanee immoo waggaa lama booddee wal fuunannee murteessine so akkasittidha. Waggaa lama booddee kan achii baanee wal fuunesse. Hedduu namatti tola yaa karoora kaatanii jalqabuma jalqabdanii akkaataa karoora keessaniitiin itti deemna. Baay'ee namatti tola haa ta'u mee jaalalli isiniif maali? Hiika akkamii isin biratti qaba? Jaalalli yaa nu warra kiristaanaatii fi hagas mara hiikaa isaa nurraa badadhee yaadu yaa gaaffumaa fi jecha malee nami Yesus Kristos dabarsee lubbuu isaa inni nuuf kenne hiiki isaa hagas mara hiiki jaalalaa nurraan badu yaa hin beekama. Kanaaf if kenniisa jecha jedhuuni irratti akkasitti. Jaalala jechuun of kennuudha. Of kenniisa bakka jaalalli. Jaalalli sanumadha. Nama si bira jiruu fi jiraachuu danda'u jechuudha. Jaalalli kennuudha malee fudhachuu miti. Nama si bira jiruuf nama relationship keessa jiraachuu dandeessa. Obboleessa ta'uu danda'a. Obboleetti ta'uu danda'a. Nama kamiif kennamu jechuudha laatamu. Akka gaariitti ibsitaniitu galatooma. Gaa hariiroon yuunivarsiitiitti eegalee gaa'ela ta'eera. Amma maatii taataniittu bal'attaniittu mee ijoollee meeqa qabdu? Umriin isaanii hoo meeqa nuuf kaasa? Ijoollee lama qabna. Isheen jalqabaa aantii amantii jedhamti. Isheen lammaffaa miiltoodha. Isheen jalqabaa waggaa 4 deemaa jirti. Ati dubbadhu lakkoofsa. Waggaa 3 waan ta'eedha waggaa 3. Ji'a 9. Na waggaa 4 already waggaa 4 guutaa jirti. Isheen tokkoffaa waggaa 1 fi ji'a 5. Haa ta'u mee yeroo hiriyyummaadhaan turtanis erga gaa'ela dhaabbattanii waliin jiraachuu eegaltaniis tarii wanti addaa mudannoo addaa isin hin daganne kan isin mudatee beeku yoo jiraate daawwattoonni keenya sirraa barachuu danda'u waan ta'eef waan isin mudate nuuf kaasaati. Ka gaa'ela duraan ka gaa'ela duubaa kaasa tokko tokko kaasa. Tokko tokko kaasaan dandeessa. Okay, si mudannoon ture gaa'elaan dura garuu amma keessumaa ta'een amma akkana dhiyaannu waggaan 5 gorsaa fi gahaa jedhee amanu. Maanii fi nami nuun dura carraa arganne as jirra malee nami nuun dura jiraatee meebii adoo haadha kiyya fa abbaa kiyya fa warri gugurdaa waggaa 20 30 40 isaa adoo as jiraatan irraa wanni garuu haguma jiraanne wagguma diqqaa kana keessatti waanuma diqqaa hubanneef yookaan waanuma diqqaa challenge nutti ta'ee jiru san share godhiisaa fi gaa'elaan dura challenge kenna ka ture fellowship gaafa nu turre ijoollee waa kadhannedhanii yaadan dhufanii fedha waaqaati mootii nama lama dhufee nuun jedhe. Hariiroo hiriyyummaadha yeroo hiriyyummaa nami beeku nama diqqaa nama beeku san keessa meebii nama 7 akkas warra jiran san keessa nama lama dhufanii fedha waaqaati mootii nuun jedhan dhufanii. Akka kiristaanaa tokkotti wannati keessa jirtu kun fedha waaqaati mootii yoo namni siin jedhu ulfaataadha. Jalqabaa waan jalqabaan siin kaasini yoo relationship kana jalqabiisaa jennu jalqaba doo isa waliin haasayni waaqalli itti kadhadhee fi kiyya. Lammaffaa immoo nama waliin kadhannu jira bira bilbilee akkana dheen hin sodaatin fedha waaqaati itti seeni. Waan jedhu ifatti natti himamee itti seene garuu eegi seeneen duuba fedha waaqaati mootii nu jedhan dhufanii. Ulfaataa ture sa'aatiin suni akka malee ulfaataa jechuun akkamiin fedha waaqa nama lama sanu dhufanii fedha waaqaati mootii isaan nu jedhanii sa'aatii san akka malee nutti ulfaate garuu wanni waaqii fedha isaatiitiin immoo hihafu karaa kamiinuu tajaajilaan dhufee bakkuma warri akkas erga fedha waaqaati mootii naan jedhan sun jiranutti nu lamaan nuti hundinuu walitti addeen nuti jirrutti kilaasii wayii keessattidha nuti waaqa kadhannu dhufee tajaajilaani
maybe tajaajila tashaala taskaraa beektan jedhee yaada isattuu dhufe isaaf feerree turre isattuu dhufe relationship wayii argaa jalqabdeerta fedha waaqaatii ganaa maatii hedduu bakka ijoollee walitti qabdee guddista ganaa waaqi fedha kiyyaadha dhadhee ifatti isaan biratti leenullee biratti himee waansa akkasii waaqi ifa nuu godhe sa'aatii sanitti nam chaalenjiin nuti wal fuudhisa kennaan dura waa akkasii ture. Maaltu isinitti dhaga'ame garuu maal jettan yeroo ergaa kana dhageessan? Ulfaataa ture jechuun ani namoota sana nan beeka. Waa lama waa tokko jira beektaa jireenya kee keessatti namni enerjii waan ta'een geggeeffama. Namni garaansaa akkasumatti inaaffaa qabu hin jiraata. Namni akkasumatti garaansaa asitti hin gammanne hin jiraata. So kanarraa kan keedha wanni kun ergaan kun kan inni dhufe. Sunuyyuu immoo namoota hedduu gidduutti ergaan kun kan inni dhufe. Sana booddee ergaa sanarra dhaabbatames chaalenjii gurguddaatu nurra ga'e. Already ergaa waaqaan nageenye, erga sagalee waaqaan nageenye, haga nama kurfeessu, haga namoota wanni igiroon nama gochuutti. Innaa wanti yeroo sana nutti dhaga'ame waan ulfaataa ture keessa darbuudhaaf tokko jalqabneerra maatii yoo beeksisu jalqabneerra nuyi karoorri keenya bal'aa ture. Sun gaafa jedhamee jedhu ulfaataa ture. Already wanti nuyi goone waan kana feel gochuudhaaf waaqa wajjinidha kan nuyi jalqabne. Namoota irraa yaada keenya kaafne konferensii qophaa'e konferensii kanarratti namni waaqayyo kun affeerame okay nuu kadhatta edeen nama sana wanni godhe akka isaan shakkineef guyyaa 3 guutuu nama sanatti sinne liidarii ta'e wajjin dubbadhu misaa waliin hin nyaadhu. Wadde shakkiin waan biraa waan dhufuufi mana kadhataa keessa gallee iseetti simeera. Direct amma waaqayyoon dubbata waan sana feel godhaa hin jedheen. Namoota ergaa sana dhagaa hundumaa walitti qabe namoota irraaji sana dabarsanis nawwaame namni kun namni waaqayyo kun nuu kadhata kottaa kadhataan jedheen liidarii waan hin ta'eef okay an waaqayyotti meera waan kana adda baasuu qabda adda baasee dheeraani namni sun hin dhufe itoma hundumaa kadhate ishee irra ga'e amaarኛadhaan itti mee relationship ውስጥ ነሽ ጀምረሻል ከሆነ ሰው ጋር ነሽ ስለዚህ በቃ ዋቀዮ እትፉፊሲን ጀዳ ምንም መሰናክል የለውም እስከ መጨረሻው ይሳካል ይሄ ነገር ማንንም አሰሚም ምናምን ጀደኔ በቃ እኔ ስለዳበደ እንጀራ ታየከራቹ ጀልቀበ ጀሪሲ ነሞኒ እርጋሰን አትደበርሰን ለማኑ ጋፈነ ጀባለዱና ይላላ ጅሩ ሰነ ወደ ገድቤ እኙ ፍረዱ እንጀደን ኢሲን ፍረዱሞ ኢሰ ፍረዱ ኢሲኒ አመናሞቸ ከነ ዋምተኔቱ ነሞ ዋቀዮት የተኒ ዋምተኔ erga nama waaqayyo jettanii waamtanii ergaa isaa fudhadhu moo kan keessan fudhadhu jedheen tokko dubbachuu hin dandeenye gungumaa sokkanii kanaan akka kanatti keessa dabare waaqayyo challenge ija godhateera erga gaa'elatti dhuftanii olaata jira challengein erga gaa'elatti dhufne akka wal fuuneeni gaa'eluma akkuma dhaabbanneeni gara hojiitti hin deebi'e adda adda baanii jiraachuu sababa hojii irraa kan ka'e itoo lafa amma jiru kana hin seenini iseen as turte ani dhimma construction waan hojjedhuu fi adda baanee yeroo dheeraa adda addatti turreera gara waggaa meeqaati waggaa tokkoof adda baanee jiraanneera inni kun challenge tureera jireenya keenya keessatti gaa'ela dhaabbattee kaatee adda baatee jiraachuu jechuun nutti ulfaateera challenge kana adda dabarsineera. Darbameera hundumti isaa har'a gaarii ta'eera. Meeqa yeroo hiriyyummaadhaanis gaa'ela keessas jiraachaa jirtu amma sanarra tarkaanfattanii tarii ati Wallaggaarraayi isheen Gujiirraayi Oromiyaan bal'oodha aadaa garagaraadha kan qabu uffannaarraa eegalee hamma nyaataattiyyuu gargari mitiire isin kana aadaa walii keessan gidduu jirullee dandeessanii waliin jiraachuudha tarii wanti isin rakkiseeraa laata wal baruudhaaf wanti gidduu keessanitti sababa kanaaf uumame adda addiin jiru injira jechuudha injira baasaa jira adda addummaa isin gidduu jiru sana waan baruuf isinitti ulfaate tarii maaltu jira laata nuu kaasa injira dhugaa dhiyoo walti dhufiisa jalqabne relationship to adon seenin indura haasaa inni haasa'u fi wanni inni haasa'u agasmara naangalu oromifumaa garuu loqodisaa gargari ani achuma barnoota kiyya xumuree
yeroo jalqabaatiif akkana ijoolleen amma jechuun naannoo biraa kan ta'e yeroo jalqabu an gibbii seenuudha. Kanaaf bakki an sila itti dhaga'ee ka'eellee wayi xiqqoo hintii wayiillee qabaadhu hin jiru. Achi ba'ee Amboo dhufee feeloshiippii keessallee ibaasuu deemaa sagantaa Amaariffaa. Naan galu fookasii waan deemu waa isaa haasaan jechi lallabame faarfannaallee jechuun akka dansaa habee beekamu malee warshiippii sagantaa san sagantaa Amaariffaa filadhaa achi deemaa. Eegii walitti dhufneen duuballee yaada kiyya ibsatiisaa fi Oromiffatti haasa'an inni na hubannee fi afaan Oromoo haasa'ee Amaariffaa itti hima. Akka sadisa barbaade akkana jedhu jira an kana barbaade dhaanii ture. Dhugubaa jechuun chaalenjii ture xiqqaattu. Loqoda irratti chaalenjiin tureera. Itti dubbadhee kee yoo seennan hubanne Amaariffuma beekneeni walii galla. Isaanis እንደዚህ ማለት ፈልጌ ነው እና ጀቲ ሰንለ አማርፋ ወሊ ገገላቱ ገረጀ ጀልቀ yoo dadhabame jechuudha yoo batamu dide afaan jijjiirtu jechuudha kan biraa aadaarratti wanti sin dhibee jira aadaarratti baay'inaan ana na dhibee yaada malee ishee waan dhibeensiu maaliif gara wallaggaa deemtee beektu agaamma yoo waaqee gara fuulduraatti malee ati gujii deemtee beekta gujii deemee keessa jiraadheeras dhimma constructionitiin gara booranaaf gujii sumaalee keessa jedheera sanarraa kan ka'e aadaan isaanii gaa'ela achumatti gaggeeffadhe maatiin kiyya wallaggaa baanii dhufanii manaa baate seen manaa dhannee fuune maatii keenya taane na kompiitilii garaagara baqa wanti wallaggaatti ta'uu fi wanni gaafa cidhaa ta'u garaagara wanni irraanfanne keessa ulee baatta akkas gaafa manan talaa deemtanii ulee baadhee deema akka aadaatti achi balbala irratti hirkifattee ol seenta ani kanan beekoni aadaa baay'ee ture caammaa fa'a alatti baastaa kaalsii baastee ol galtaa kun na dhibeeraanii angaalee fuuchaan jira toon taane waan baay'ee sarpiraayis ta'a deemaa jira. Na ulee baadhee haga golaatti seeneera. Akka aadaatti ulee baatanii waliin seenan. Bakka aadaa keessa hin jiru wanni kun. Na hammi taanii jiran jaarsolee hundumtunuyyuu ilmi ulee fuudhee ulee harkaa fuudhaa jedhan. Eessa kaa ulee kana. Na aadaa keessatti chaalenjii baay'ee ture. Yeroo ma fuudhaallee aadaan fuudhaaf heerumaarree galgalee garaagarii darbee ammani istiila naaw haadha ishee wajjin waliin argu aadaan kun anatti ulfaataadha. Waliin argamu? Waliin agartu akka aadaa gujiitti. Wal fuutee iyyuu moo? Maaliif? Aadaa. Isheen arguu dandeessi tarii kan hin beekne waan jiruuf anumaaf iyyuu haaraadha fakkeenyaaf achumaan barree darbinuuti. Isheen hin agarti warra kiyya. Ilmi tokko gaafa intala fuudhu haadha intalaa ijaan hin agartu. Gaafa guyyaa fuutee kaate. Amma yoo naqee ati ishee mana keessa jirti yoo ta'e yookaan namoota akkas balbala dura taa'a keessummaa yoo deeme yookaan haadha isheetu achi darba golatti. Kana booddee ayyoo akkamii jettee sagalee maa wal dubbista. Istiilaa gaddoonitti waliin argani. Kun aadaa ulfaataadha naaf. Kun ulfaataadha. Waan akkas jira aadaa keessatti. Garuu garaagartummaan gidduu keessan jiru walumaaf kabajanii waliin jiraattu jechuudha gaa'ela keessan gaggeeffachaa. Hedduu namatti tola. Hojiitiin illee bakka wal fakkaataa hojjettu odeeffadheera. Haala hojii keessanii nuuf kaasaati. Isarratti xiqqoo haa dubbannu maalirratti akka argamtan jalqaballee kaasuuf yaaltaniitti hojjettoota mootummaa akka taatanii isa nuuf kaasaa marra. Dansaa boolee eerpoortii jirra nu lamaanuu achi hojjannaa dansaa hojiillee ittuma jirra. Gaafan si waliin dubbachaa ture egaa waan si gaafachuu barbaadee fi shiftiin hojii keessaniillee gargaariidha. Tarii gaafan kana dhaga'aan maaliin yaade dunguleef amantii yeroo kam wal argu hojiin isaanii wal jala darbaa gara jedhuttiin dhufe aanumtiyyuu tarii itti fayyadama yeroo keessanii kanaan wal qabsiisee isin gaafachuu barbaadeen dhibinni yeroo isin gidduutti hin mudatu haala kamiin mijeessitanii waliin jiraattu maatiidha gaa'elaa yeroo barbaada. Inni sunis hojiidha haa ta'uyyuu malee garuu akkamiin kana wal dandeessistanii jiraattu isa jedhu isin gaafachuu fedheen. Dansa hojiin keenya shiiftii ta'uun fakkeenyaaf torbaan tokko keessatti guyyaa lama walii mana oollaa nu lamaanuu
Dee ofiisaa jechuun guyyaa lama nu lamaanuu manatti tola agarra. Guyyaa lama immoo mana bullaa guyyaa lama sa'aatii 24 waliin agarru. Yoo an seenu inni hin ba'a sa'aatii 24 guyyaa lama jechuun guyyaa torbaan tokko keessatti akkana jechuun shiiftii waan ta'eef wal jijjiiraa deema. Sa'aatii hojii kennaa eegii fixanneen duuba sa'aatii maatiitii manuma galla jechuun achiin duuba bakki biraa hiriyyaaru hagas mara addee deemnu hagas marayyuu hin qabnu waluma bira jirra. So sa'aatii hojii yoon ta'in saatuma nu lamaa waliin jiru saatuma maatiin nuti waliin dabarsinu jechuudha eegii hojii irraa galle. Maa ta'u wal sa'aatii 24 waliin argin teessu deebitanii immoo torban keessaa guyyaa lama guyyaa waliin ooltan carraasaa qabdu jechuudha. Haa ta'u hedduu namatti tola. Kana cinatti immoo hojiidhaan cinatti maatiidhaan cinatti amantiin immoo kitaaba barreessa jechuu odeeffadheera as fuula durattis argaadha kan hin jiru. Kitaaba kana akkamiin gara barreessuutti dhuftee isa jedhu irratti haa dubbannu. Kitaaba kana akka itti gara barreessuutti dhufe yoo namni waan keessa jiru jiraata mitiire namni waanuma keessa jiru waan keessa jiru bakkeetti baasa. So anis barreessuudhaaf kaka'umsa addaa qabaadhe yookaan kitaaban barreessadhe yaadeetoo hin taane yaadotatu keessa koo ture. Yaadonni keessa koo turanii dubbii irra kan darbanidha. Waan namoota wajjin dubbattu irra kan darbe gaafa ilaalu gara barreeffamaatti jijjiiramuu waan danda'udha. So maaliif waan kana gara barreeffamaatti jijjiiru waan jedhudha. So yaadotoo keessa koo jiran waan baay'ataniif gara barreeffamaatti jijjiiru yaade jechuudha. Barreeffamni kun inni gara barreeffamaatti jijjiirame kuni qabiyyeen kitaaba kanaa maal of keessatti qabata laata? Dhageettii iyyaan duude jedha mata dureensaa. Qabiyyee akkamii of keessatti haammatee jira qabatee jira isa jedhus nu kaase. Qabiyyeen kitaaba kanaa waan yaada tokkodha. Jalqaba isaatii haga dhumaatti kan inni qabatee adeemu namni dhageettii keessa isaatii fayyaatti eeggate akkamiin dhugaa keessa isaatii dhagee dhugaa obboleessa isaa dhugaa naannoo isaatii dhagee akkasumas immoo uumaa isaa dhagee akkamittiin akka inni jiraachuu qabudha. Kan inni irratti xiyyeeffatu yoo mata duree isaa ilaalte jiraatte dhageettii iyyaan duude jedha. Addunyaa kana gaafa ilaallu waca garaa garaatu jira. Namni guyyaa dhalatee kee haga lubbuun isaa lafa kanarraa deemutti yaadota adda addaa dhagaa. So yaadonni adda addaa alaa dhufan kuni dhageettii keessa namaa hin duuchu yoo ta'e, dhageettii keessa namaa hin miidhu yoo ta'e, dhugaa keessa keetii dhaga'uu hin dandeessu, dhugaa obboleessa keessi bira jiru dhaga'uu hin dandeessu, dhugaa uumaallee dhaga'uu hin dandeessu. Kanaaf dhugaa keessa keetii dhagaa obboleessa keetii dhugaa uumaa dhaga'uudhaa fi dhageettii fayyaa keessaa qabaachuudha. Kan inni barbaachisu waanuma kana irratti dubbata. Namni tokko akkamittiin dhageettii fayyaa keessa isaatii qabatee dhugaa fudhatee dhufee gara lafa kanaatti akkamittiin jijjiiruu danda'a, gara lafa kanaatti akkamittiin fiduu danda'a kan jedhu qabiyyee akkasii qabatee macaafa jirudha. Hedduu namatti tola. Egaa hawwataadha. Haala kamiin argachuutii danda'u kanneen kitaaba kana dubbisuutii barbaadanii isa kanas utoonuuf kaastee darbite. Kitaaba kana anumatu raabsa. Lakkoofsi bilbilaa asirra jira. Mana matsaafaa kamirrayyuu yoo gaafatan argachuu danda'u irraa raabsama. Kan kanarraaf immoo guyyaan eebba isaatii gara fuulduraa kanattidha kan inni jiru. Iddoo adda addaatti eebbifama. Carraama kana waamicha taasifadhu guyyaan bakki murtaa'eera taanaani waamicha akka taasifattu carraa isaasii kenneen bira darbadhe. Galatoomi. Guyyaan isaas murtaa'eera, bakki isaas murtaa'eera. Guyyaan eebba isaatii torban lama booddee gaafa guyyaa 26 ji'a torbaffaa kana keessa Itoophiyaa beeta matsaafti jedhama afaan Oromootti. Beeta Mazaagibt. As naannoo Piyaasaa kan jiru. Tuqur Ambassaa dudduubaa kan jiru achittidha kan inni eebbifamu gaafa guyyaa 26 jechuudha. Innaa namoonni na jaallataniif na kabajanii iddoo garaa garaatti namoonni na beektanii irratti argamaan isiniin jedha. Irratti ergamaa fi eebbisiisaa fi jenneen nus egaa waamicha taasifneerra gara mata duree qophii keenyaatti adeemnu qophii maatii mo'aati. Mee maatii jechuun isiniif maalii akkamii isin biratti qaba? Maatii kanaaf namoonni akka garagaraatti ibsu, akka garagaraatti hiikkatu, akka hubannoo keessanitti akkamirra hubattu? Maatii jechuun isiniif maali? Maatii jechuun haga diqqaa hubadhe kanatti
waaqi jaalala kan itti fufuu fi bakki inni itti barbaade maatii jedhee yaada. Maaniif jettee yoo naan jette amma fakkeenyaaf an fedha mataa kiyyaa qabaa. Adoo heerumiin hin dura, adoo ijoollee argatin hin dura saatii barbaadetti nyaadha. Saatii barbaadetti ammoo yoo waan ta'e dhaggee waan san jaaladhe wayaa ta'uu danda'u waan ta'e ifii kiyyaa godhadha. Waanuma kamuu amma immoo eegii maatii horadhee ijoolleen dhufaniin duuba fedha kiyya san caala ijoollee kiyyaaf eehoo waan ifii kiyyaa jaaladhu sanii saatii sanii fi daangaatti godhee ka'e ijoolleen kiyya ammaan barbaadan. Fedha isaanii irratti waan isaan irra barbaachisu irratti akka dansaa xiyyeeffadhe waan irra xiyyeeffadhu waa isaan jaalatan. Kanaaf ifii jiraatiisa dhaabaa jirta jechuudha kana namaa jiraatiisa jalqabde eehoo. Kanaaf addee jaalalli bakka itti fufiisa qabaatu jedhee waaqillee bakki inni itti qopheesse sun maatii jedhee yaada akka yaada kiyyaatti. Atoo akkamiin raawwatta? Maatii wanni isheen jette dhugaa qabaatee akkuma jirutti ta'e addunyaa kanarra wantoota harka waaqayyootiin hundeeffaman lamatu jira dheena mana. Macaafni kunillee wantoota hin tuqa yaada kana namni tokko akkamittiin dhageettii dhugaa qabaatee jiraachuu danda'a kan jedhu guddisa maatii keessatti wanti jedhu hin jira. So tuqeerachuu barbaadeetan macaafa kiyya irratti addunyaa kanarra wantoota harka waaqaatiin dhaabaman yookaan immoo ijaaraman lama jira jedhee naman akka kiyyatti. Tokkoffaan kiristaanitiidha. Lammaffaan maatiidha jedhee yaada. Walitti qabama baay'ee jira. Iddareen jiraachuu danda'a. Gareef gooxiin jiraachuu danda'a. Biyya kutaa godina waan adda addaa ijaaramoonni kun harka namaatiif yaada namaatiin walitti dhufame waan ijaaramanidha. Ijaaramni kan biraan illee tokkummaan namoonni walitti dhufanii tokkummaadhaan waaman kan biraan illee harka namaatiin ijaaramedhaan amana. Except kiristaanitiidhaa fi maatii. Maatiin egaa maanni yoo naan jette ijaarama harka waaqaatiin lafa kanarratti ijaaramedha jedheen yaada. So ijaarama kana keessatti immoo abbummaa kan qabu waaqayyoodha jedheen amana. Guddaa galatoomaa lamaan keessaniyyuu akka gaariitti ibsitaniitu turtii waliin taasisaa jirru egaa gara xumuraatti fidaa jirra. Xumura irratti immoo amala qophii keenyaadha. Daawwattoota keenya fuula duratti dinqisiifannaaf jaalala waliif qabdan dabareedhaan waliif ibsaati gara goolabuutti finna sagantaa keenya. Eenyu haa eegalu? Ati eegali. Ati yoo eegalu. Hunduma isaa carraa isheef laattee fixxee. Kanaaf amma carraa siif laannaati ati eegali. Adaatiin jiraanne ana qofa haasaa sila. Nama callisaadhas jetteetta sila atis. Nan dubbadha. Baay'ee naasee hin daawwadha. Jabaatteetta jechuudha. Warri maal jedheen si dinqisiifadha. Al tokko wantoota baay'eedhaaf jechuusan dhabda. Waan namoota biratti baratame waan namoota biratti namoonni jedhani nan jedha irra deebi'e guddaa akkan si jaalladhu beekta guddaan si jaalladha ati haadha manummaa irra dabartee haadha ijoollee kiyyaati na amantee natti heerumuu keetiif na amantee na wajjin jiraachuudhaaf na filachuu keetiif yeroo baay'ee nan jedhaani maaf akkamittiin na filattee jedhaani na amantee natti heerumuu keetiif guddaa galatoomii waaqessi haa eebbisuun jedha. Kan kanarraaf immoo bara koo keessatti wanti siif hawwu waaqayyo fayyaa guutuu nagaa guutuu siif laatu bara kee lafa kanarra jiraattu hundumaatti dhibeen sin dhibinii hin rakkatini waaqayyo nagaa guutuu fayyaa guutuu siif laatu siin jedha. Amen. Dansaa jechuun filannoo ta'e filattee kaatee eegii seenteen duuba sirriin turreef saatii achitti jiraachuu danda'a garuu yeroo hundumaa wanni ani jedhuun sirrii ture bakka filannoon kiyyaa jedha. Maaniif jennaani abbaa manaa dansaa kamalee garaallee nama laafu hubataa jechuun waa dadhabee fa'aa akka dadhabee saatii ani beena deemii rafi fayyadee fa'aa jechuun na hubatee ana caalaa na hubattaa. Kanaaf akka malee galatoomii akka malee si jaaladha. Ijoollee teennaafillee abbaa dansaa
Anaafillee abbaa manaa dansa abbaa manaa gaarii abbaa manaa warra heerumin maraafi'a hawwuu hamtuun si argatini bara keeti mara wannati yaadde galmaan si ga'uuti wannata ma jalqabdeer kun waan jalqaba tokko waatette waan keessa keeti jiru anaafi nama naannoo keeti jiru beeka waaqi ammallee karaa si qajeelchuuti tijaaladhaa ulfaadhuu fayyaanaa ta'ii. Waliif jiraadhaa umrii waliin isiniif kennu jaalala isin gidduus isin gidduutti waaqayyo isiniif qusatuun isiniin jedhaan immoo gama kootiin. Ayyeen xumura irratti yaadi hafe jettan yoo jiraates ergaa akka waliigalaatti qabdanis dhaamsa waliigalaa akka dabarsitaniif carraa isaan isinii kenna xumura irratti. Wanti jiru cidhan qaba cidha kee irratti akka isin argamtan barbaada. Matsaafa kitaaba barreesseera sila dubbadheera. Dhageettii iyyaan duudee jedha. So namni kamiyyuu dhageettii keessaa fayyaa qabaatee yookaan immoo jireenya milkaa'aa jiraachuudhaaf matsaafa kana bittanii ta'uu dubbiftanii isin jedha. Kan kanarraaf immoo guyyaa eebba isaa irratti jaallattoonni koo martinu namoonni na jaallattaniif namoonni na kabajanii kabaja keessan kanumaa ilaala. Kottaa pirogiraamii kiyya irratti na argamaa cidha kiyya irratti na argamaan isin jedha. Dhaamsi an qabu dhumarratti kanumadha. Ergaani an qabu gama gaa'ilaatiin akkuma siin jedhe yookaan shangaa mootii gorsiisaa fi ifi ammoo eegi carraa arganne haasaa warri heerumin yookaan warri hin fuudhin kiraateeriyaalii jedhanii wanni isaan lafa kaa'atan akka kiyyatti adoo ta'e tokko nama si hubatiisa danda'u si caala jechuudha nama si hubatiisa danda'u adoo ta'e lama immoo gaa'ila keessatti illee warri itti seenisaa fi ammallee ganaa jirullee wanni isaan bakka kun immoo dirqama ta'e isa qabadhanii kaanii maritti yookaan waan ta'e maritti dhiyeessutti san irratti walii galuu qaban jechuun waan ta'e uumamaa rakkoo uumamamma anaa fi abbaan aantii yookaan anaa fi amantiin wallolleetuun beeknu adaan siin jedhe dhugaan fakkaatu hin ta'ullee suni namaadha yaada garaa garaati kanaafi marii yoo jiraate garuu wanni kun marti salphataa deema so wanni guddaan gaa'ila keessa illee fi namni suni marii danda'a namni amma relationship waliin jiru adoo jedhe warri hin fuudhin warri heerumee wal fuudhee jirullee jaalatanii jibbanii kanuma baqqaa wanni isaan jalqaba godhisa qaban kana jedhee amana kana irratti aansuun immoo galatoomaa isiniin jedhuu barbaada kamalee isinii nu kabajanii sagantaa keessan irratti waan keessummaa gootanii nu dhiyeessitanii fi galatoomaa ulfaadhaa isiniin jedhuu barbaada. Isinis guddaa galatoomaa keessummaa keenya waamicha nuti isiniif taasisne kabajuudhaan nu kabajanii keessummaa keenya taatanii asitti waan argamtaniif irra deebi'uudhaan turtii bareedaa akkasii waan waliin qabaanneef guddaa galatoomaa isiniin jechuun barbaadanis. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin maatii mo'aa keenya guyyaa irraa kan isin haga ammaatti daawwattan fakkaata ture qophicharraa waa guddaa akka barattan ni amanna kanarraa gaasuma irratti goolamni irraa qopheessee isin biraan gahuun ammiiroo lammii isin waliin tureera gama ogummaa kaameraatiin abdii shibbiruuf seenaa lammii na waliin turaniiru qophii maatii mo'aa kabiraatiin torban deebinee sa'aatii wal fakkaataatti kan wal arginu ta'a hagasittuu nagaatti.